Wanni ta'e hunoo bishaan Awaash cabee dhufe galga guyyaa salaasaan ollee harkan arbiyaadha sa'aatii 9 irratti cabee wanni katamaa tana jiraataan katamaa kana jiru tokkolleen hin jiru, manni kufin hin jiru, manni taqlaallaan qabeenya hunda guutuu walii qabnu wajjin gimmaashinma mataa haraa fe'amee jira. Gimmaashneen hunoo gooroo gubbatti akkuma bakka amma garru kanatti baanee jirra. Lubbuun namaa tabaate ni je'anii lama lama dhageenye sanii ala waan mirkaneeffadhe hin qabu. Wanni takkitti wanni nutti hafte hin jirtu. Meeshaa takkaan maletti baane maal nyaannaa maal dhiinaa gubbaadha jirraa jechuun amma akkuma jiraata naannoo mataa haraa keessaa ganda Haroo Adii jaamutti. Halkan moo guyyaa isinitti cabse? Halkanirraa sa'a 9 irratti cabe. Halkanirraa sa'a 9tti cabee ni guddumama ni danda'ama osoo jaamuuti. Maadaabaraan itti ba'a hizbiinis osoo jaamuuti. Namni danda'u dhiisi hunoo ammaan tan akka nuti isin gartan kana ta'ee jira. Wanni asii achi mudhiidhaan nama fuudha. Katamaarraa xarafa jirra amma katamaan asii achitti manni hafee hin jiru qabeenyi hafee hin jiru waan takka lubbuu teenyaafu akkami baanaa jechuudha jirra. Gara kanaan Basaka gara kanaan Awaashi amma rakkina guddaa kanarra fide Awaashi jechuudha bishaan Awaashi. Bishaantu Awaashtu nu baase bakka manni keenya nurra bu'ee akkuma jirutti duwwaa keenya dhumnee kun asitti dhufu. Maal fa'aa isin jalaa balleesse? Wanni hunda beeni biyya waa tokko namni televizyiinii dhanuu soofa dhanuu algadhanuu firijii dhanuu wanni hundi kun biyya tokko akka kanan uffadhe mataa manaa bahe. Irra waaqa galannaa ga'u kunoo jarri geessanii nyaachisaa daabbosii buddeenas nyaannaa hamaan dhabnee handhuun bultii kennanii rabbi isaanii haa ta'u waaqni immoo wal kana dhufee ol nu deebise malee maal goona fuulduratti rabbi keenya wajjin. Bishaan osoo hin yaadin tasa nurra ga'e nu nyaata. Bishaan kana meeshaa takka hin baafne. Kanaan dura akkas ta'ee beekaa? Ta'ee hin beeku akka baranaa kana nagarra. Meeshaa balleessa. Waan takka hin baafne. Meeshaa manaa fi mana irraa jiru. Nama tokko nama irraa hin qabu. Kan nutti dhufee Awaash qooqadha jedhanii qooqa nutti gadi lakkisanii odoon assaabin halkan keessaa barii sa'aat 11tti odoo omaan assaabin odoo galgala ta'e dhumne omaan jiru gorfiin nu fudhate. Amma achi waxxaatii fi federaaliin dhufanii too nu baasanii odoo waan tokko na assaabin nibranni keenyas achumatti hafe lubbuun teenya gini as geeche gooftaa keenya. Waan tokko hin baafne ani. Maaltus bade? Wanna tokko eenyu jedhee sitti lakkaa'u soofaa jettamoo algaa jettamoo uumaa kunoo dhibamaan qaba waggaa 10 kunoo isa wajjiniin rakkachaa jira. Hin dubbatu hin dubbisu. Paralyze na jalaa ta'ee jira. Soorama baheet namni soorama baheet hin nyaataa hin hojjetaa ganaadha odoon jedhee hassaabuu odoon hassaabin akkana na jalaa ta'e isa wajjiniin makaraa odoon argu. Qeerroon waaqa galannaa ga'u qeerroo mataara ammarree naa guddisu lubbuu teenya nu baasanii nu baatanii isumarreen bahu nan du'a naan jedhee asumattan du'a jedhee ani uu jedhee hoggaan iyyuu a'aa jedhaniituma ijoolleen seentetuma qeerroon seentee isas xalafaniituma ba'anii bakka geechanuun beeku anas xalafaniituma na fuudhanii naan ba'anii hoggaan dhufuu asitti isa argadhee olitti boonyee kun oliin jirra amma waaqa galannaa ga'u lubbuun teenya hin jirti. Waaqa galannaa ga'u muummichatti iyyinnaa muummichis immoo kan isaa oliiti baalluu godha kana waaqatu fide kan waaqni fide odoon assaabin odoon abjuu nu argisiise waaqni akkana nu godhe kana waan goonu hin beeknu waaqni nurraa deebisu. Qooqaan giddibiin qooqaa bishaan qabachuu qabu ol bishaan baay'een guddatee dhufee waan seeneef yeroo adda addaa bishaan gallakkifamu odeeffannoo hawaasni akka argatu taasisuudhaaf hojii hojjetamaa ture of eeggannoo hawaasni akka godhu jechuudha. Kan magaalaa Matahaaraa toora 13,000 kan baadiyyaa toora 12,000 kan hawaasni. Akka Shawaa Bahaa guututti hoo? Akka Shawaa Bahaatti toora 26,000 fi abbaa warraa 8,556 kan ta'u buqqa'ee jira jechuudha. Gargaarsi dhiyaataafii jiru maal fakkaatama? Gargaarsi amma dhiyaachaa jira jechuudha. Nyaataanis, uffataanis, afataanis mootummaan gargaarsa dhiyeessaa jira. Dhaabbileen miti mootummaa tokko tokkos kan Red Cross kun dhiyaachuu dhiyeessuu eegalanii jiranii jechuudha. Warra bishaan keessa jiru maal gootan? Warra bishaan keessa jiru hojiin baasuu hojjetamaa jira. Namni amma bishaan keessatti hafee hin jiru. Akka waliigalaatti hojii baasuudhaaf yaalii godhamee jira. Araddoota. Namni garuu hora amma Haroo Adii fa'aa. Haroo Adii bakki iddoon hawaasni jiru kan iddoo bishaan hin dhaqqabnedha kan jiru jechuudha. Manna barnootaatti. Achitti akka turan taasifamee jira. Kan bishaan dhaqqabu immoo akka kara magaalaatti ol ba'u taasifamee, akka agartan kanatti akka qubsifamu taasifamee jira yeroodhaaf jechuudha. አይሰምት አሁን ምንድን ነው የመጣው? በቂ አይደለም። አሁን ብርድ ልብስ ተብሎ ነበረ። በጣም ውስን ብርድ ልብስ ነው የመጣው። Qaama keenya kan dhiyeessaa jirru tokkoffaa namoota amma buqqaan kanaaf dhaabbanni siree 10,000 dhiyaateefii jira. Guyyaarraa kan raabsamuu danda'ee jira. Inni biraa meeshaalee yaalaaf barbaachisu qorichoota gosa adda addaa biiroo ittisa fayyaa Oromiyaa wajjin ta'uudhaan akka dhiyeessinee jira jechuudha. Inni biraa sanitizer koovidaan wal qabatee maaskis dhiyeessaa jira jechuudha. Nama hammamiitu buqqa'e hanga ammaa akka godina Shawaa Bahaatti? Aanaa meeqa? Amma baay'een kan buqqa'e as magaalaa Mataaraadha. Waliigalatti kan maatii dabalatee baadiyyaa fi magaalli Mataaraatii fi Fantaallee 25,000, garuu amma Boosata irrattis buqqa'ee jira. Liiban irrattis buqqa'anii jiru. Isaaniifis deeggarsa. Akka Shawaa Bahaatti walumaa gala nama meeqatu miidhame ammatti? Almost gara 30,000 isaa ol hin ta'a. Akka waliigalatti. Bakka adda addaati warri buqqa'e isaaniif deeggarsa taasifamaa jira jechuudha amma gara keenyaatti. Kuni aanaa Fantaallee keessa magaalota argaman keessaa magaala Matahaaraa jalatti ganda Haroo Adii. Ganda Haroo Adii kana guyyaa dheengaddaarraa eegaleetiniin bishaan haroo Basaqaatii fi laga Awaashirraa ceheetiniin hawaasa cabsuudha hawaasni kan dubbatu. Namoonni hedduun amma gama magaala Matahaaraa kan duraanii magaalaa Dullattiititti fe'amaatiniin jiru. Geejjibaalee garaagaraatiin. Kanneen meeshaalee isaanii fe'achuu dadhaban ammoo hedduun isaanii asumatti hafanii jiru. Gabaasa Sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Matahaaraarraa.